Kana ani wanti ani ogeeyyii fayyaa kanaan jechuu barbaadu isaanidha kan keessa jiru isaanidha kan jireenyi isaanii jala rakkatee jiru garuu leerii garagaraa qabaachuu qaba koree isaan amma jechuun warri isaaniin bakka bu'anii adeeman kuni koree tokkitti ta'uun qophaa'utu irra jira isaan amma for the worst maaliif waan hin bu'amnu itti bu'amu natti hin bu'amu namicha jedhamu itti bu'aniiru isaan amma la si'a meeqan keessa deebi'ee jaallatanii miti namicha eenyuyyuu natti hin buutu namni natti buutu hin jirtu kan jedhutu dhaqanii agartuu ija isaatti bu'ani isaan amma kanaafidha naasu lafa qabatu dhabee kan olii gadii fiigaa jiruuf abii maaliif qawwee tokkostee waan ati furtu miti wantichatu. Kanaafi koreen tokko yennaa ergamee koreen tokko keessaa namni bitame yookaan keessaa namni gara dabarfame ganaa teessanii nama filachuu ganaa walitti qabamuu mannaa koree kan biraa qopheeffachuudha kan isin irra jiraatu. Yaada kooti kun waan isin keessa jirtan isintu beeka. Garuu koree qabna jettanii hin taa'ina. Koreen kun dhimma keenya iddoodhaan gaa'ettanii hin taa'ina. Koreen kun yoo bitame ani jala hin bitamuudhaan jiru. Yoo koreen kun bitame jedhaa yaada. Waan hin ta'u jedhamu yoo ta'e jedhanii yaaduutu irra milkaa'ina fida waan ta'eef. Yoo koreen kun bitame yoo koreen kun gara dabarfame yoo koreen kun sodaate koree kan biraa qopheeffadhaa ta'a. Maaliif isatu furmaata fida waan ta'eef jechuudha. Kanadha tokko kan jiru. Amma walgahii waamuun akkuma jedhe tokko sodaachisuu fi lama gowwoomsuu fi sadaffaa immoo bituudhaaf. Kana sadan yennaa mo'achuudhaaf itti qophaa'anidha. Ogeeyyiin kun mootummaadhaa wajjin ingeejii goonaatu hin ta'in kashlabbee maajiraat machiitu dhimma keenya harka keessaa qabaa. Maajiraat machiidhaa wajjiniin kan inni walgahii taa'uuf deemnu yookaan negosheetii godhuuf deemnu jedhanii yoo yaadanidha. Ilaa ammanii rakkina yeroo gabaabaan dubbataadha. Furmaata miti. Amma beelofne waan jedhaniif doktoroonni yoo mindaan isaanii dabalame hin jaallatu yoo isaanii dabalame immoo hunda keenyatu jaallata. Furmaata miti garuu kun. Furmaata maaliif akka hin taane booddee nan dubbadha. Furmaata ta'uu hin danda'u. Diinagdeen biyya sanaa tabalaasha'eera waan ta'eef parsantii 200 yoo inni dabaleef iyyuu dooktarootaafis barsiisotaafis furmaata ta'an jiru. Maaliif gaafa parsantii 200 mindaan dabalee kiraan manaas parsantii 200 dabalee seeka. Xaafiinis parsantii 200 dabalee seeka. Furmaanni isaa isa miti booddee haasofnas. Ammaaf garuu rakkinuma yeroo gabaabaa kanaaf akka wanti isaan dubbatan kun sodaachifamee akka manatti ol jalaan deebineef doktoroonni kun akka isaan hin sodaachifamneef akka isaan keessaa bitamanii dubbiin isaanii gara hin dabarfamneef iseedhuma yeroo gabaabduu kanayyuu maal gochuutu irraa eegama. Wanta jarri gochuudhaaf adeemaa jiran beektu taanaan falasaas isin beektu isatti qophaa'aa eegaa deemaa jechuudhaaf jedheetani milkeessanan dheeressa dhiifama. Baay'ee galatoomii waan ati jette hunda isaa nan fudhaa irratti waa dabala. Egaa Abiyyi akkuma aangoo qabateeni maal jedheetu fincila qeerroon gaggeesse uummanni Oromoo gaggeessee jijjiirama fide sana akkuma sila jette maal jedhaa? Oromoon hin quufe, dargaggeessi hin quufe, qabeenya horate, barumsa argate, waa guduunfate kanaaf fincilee jedheetu kan. Kanaafi namni akka qabeenya hin godhanne gochuun qabaa jedheetu kan. Namni quufe funyaansaa dhoofnee hiyyeessa gooneetudha. Irra bushinaa jedheetu imaammata baafate. Waan kana Eertiraa irraa barachuun nurra jira. Eertiraa irraa barannee namni yoo quufe nu balleessaa nu kaasa aangoo irraa iyyuu jedhe Eertiraa irraa barachuu qabna. Hiyyoomsuun nurra jira jedheetu kaa'e. Sirna hiyyoomsanii bushuu diriirsuu qabna jedheetu yaadee jalqabe baasuu. Namni yoo miidhame namni yoo hiyyeessa ta'edha gadi jedhee sirna keenya fudhataa waan barbaanne irratti diriirsina jedhee Abiyyi amana. Sana keessatti uummata hunda ogeessota fayyaas sadarkaa kanaan kan ga'ee ogeessonni fayyaa hin beelofnee jedhanii bowwaan jalqaban. Kanaaf sadarkaa imaammataatidha waan kana kan fidee fi egaa amma gaa Abiyyi deebii hin deebisu. Waan inni godhu hundisaa shawwaduudha hojiinsa. Hojii shawwaduu hojjeta Abiyyi. Erga kana ta'ee haa ta'u amma haala amma Abiyyi keessa jiru haala amma bilchiginnaa keessa jiru ittaanaan sirriitti kaafteetta. Mardoo keessa jiru jedha. Boo'icharra jiru. Haaziyaarra jiru bilchiginnaan.
Abiy taasisee jira. Sababni isaa akkuma jedhu tokkoffaa hurrii sodaa ofirraa cabsee ogeessi fayyaa. Hurrii sodaa mataa qabee taa'aa jiru yeroo jalqabaatiif ogeessi fayyaa ofirraa ishii achi darbateetu nan du'a yookaan nan bilisooma nan du'a yookaan mirga koo kabajamaa jedhee haasa. Kuna Abiyyi mardoodha. Waan inni rashanaa ture akkuma tisleetti waan inni hunda kana gubaa turee fi namni sodaatee naa jilbeenfata dheetu ture suni galman geenya Abiyyi. Hin taane Abiyyi. Kanaaf sodaan cabe. Namni sodaa cabsachitti hin dhaabbatu lafa. Sodaan Abiyyi. Mandara tokko sodaa yoo cabe mandara xaanutti akkasuma darba. Qee hundatti sodaan cabuusaatu deemaa jiru. Abiyyi mardoo irra jira. Sirni Abiyyi mardoo keessa jira. Kanarratti dabalatee immoo waan Abiyyi siksikkidee bo'aa jiruuf maali beekta? Ilaali. Naannolee Itoophiyaa keessa jiru hundatu tokkummaadhaan dhaabbatee Abiyyiin nugaa jechaa ni jira. Kuni Oromiyaa keessattis, naannoo Amaaraa keessattis, naannoo Tigraay keessattis, naannoo Kibbaa keessattis, bakka hunda keessatti Finfinnee dabalatee lafa hundatti tokkummaadhaan Abiyyi nun bittu, gabrummaan nugaa, beelli nugaa, hacuuccaan nugaa, nama taaneetu waggaa amma kana kan barannee fi gabroomuudhaan miti jechaa jiru. Kuni Abiyyi boo'icha hin taane keessa gashee jira. Abiyyi akka malee boo'aa jira. Mardoo keessa jiru jechuudha sirni bilchiginaa. Mardoo sababni isaa wanni taa'aa jiru tokkoffaa sodaan cabeera. Kan inni cabe immoo akiroos Itoophiyaa cabe. Akka Abiyyi yaadutti mandarra Oromiyaa qee mootummaa Oromooti nuyi beela hin qabnu jedhee silaa taa'uufii qaba gaa. Akka Abiyyi yaadutti. Booranaa hamma Finfinneetti. Finfinnee hamma Beegiitti. Gondarii hamma Maqaleetti. Kibba keessa bakka hunda tokkummaadhaan ogeeyyiin fayyaa afaan tokkoon dubbataa jiru waan nama dhibu. Afaan tokkoon. Kuni baay'ee yeroo jalqabaatiif biyya sana keessatti. Kuni yeroo jalqabaatiif baay'ee. Abiyyi kana jala dhaabbachuudhaaf kuni waan addaa yoo qabaate malee Abiyyi hin danda'u. Hin danda'u amala isaatiin Abiyyi. Tokkummaadhaan jala dhaabbataa jiru. Kanaafuu Abiyyi qeen Abiyyi qee mardoo ta'e kanaaf. Maaliifi akkuma sila jette isa qawweedhaan deebisa jedheetu isa lukkuu amma lubbuutti jedhee humnaan giddaa jedhee afasa godhee uummata itti keessaa qawwee hidhachiisee chabbiidhaan milishaa walitti qabeetu lolsiisaa jira. Isa kana maal godha? Waan godhu hin qabu. Yoo ajjeeses rakkoo, yoo hidhes rakkoo, yoo kafales rakkoo, amma dubbiin hudhamee qabee jira. Abiyyi hudhaa keessa jira. Kanaafi hin boo'a mandarri bilchiginaa. Boo'icha keessa jira mandarri bilchiginaa. Dhugaa qabu immoo hakimoonni kun. Dhugaa isaaniin tokko godhetu jira immoo. Haqa isaaniin tokko godhe. Poolitikaa Abiyyiitiin beeta mangistii ijaarratee niksinnaa nugusa torbaffaa ta'uu waa'ee kana barcuma isaa inni barcuma isaatiif jara kana beelesse. Barcuma isaatii fi jara kana jara ogummaa kabajaa kana qabu beelesse. Biyya Itoophiyaa keessatti ijoolleen gaafa guddattu waan gaafa yoo gaafatan maal ta'uu barbaaddoodhaan doktora jetti bari ijoolleen xixiqqoon doktora ta'uun barbaadaa jetti ogummaa kabajaati bar. Ogummaa isin beelessine ture duddur. Amma garuu ogummaa nama beelessu ta'e. Abiyyi waan inni hin jijjiirre hin jiru. Waa hunda gaggargasheetu balleesse waan ta'eef. Kanaafi inni tokkoffaan hurriin sodaa cabaa jira jechuudha uummata keessa. Kana Abiyyi mardoon kunummoo sabaaf sablammii tokko godheetu kan itti dhufaa jiru. Mandara hunda tuttuqee dhaqee. Kuni Abiyyiif mardoodha. Kanarraa kan ka'e maal godhaa jiru amma miidiyaan Abiyyi ETV Faanaa Waaltaa TV Oromiyaa Amaaraa hin gabaasne tokkollee. Hin gabaasne kaa akkamitti gabaasu bara? Mardoo gabaasu. Mardoo Abiyyi gabaasu. Isaan suuraa Abiyyi faa poost godhaa oolu guyyaa guyyaadhaan. Waa'ee quufni dhufeeraa jedhanii poost godhaa oolu bara. Agaraawii mikekki jedhaniitu gabaasa. Isa kana hin gabaasne tuuduu hin gabaasne tiistimtaa hin jedhe. Haga Abiyyi waan ta'e jedhee yookaan maqaatti moggaasanii waan ta'e tooftaa sana lafa kaa'ataa jiru isaan. Tooftaan sun amma diriirutti miidiyaan tokko maal rabbii jedhaati ogeessi fayyaa Xuqur Ambassaa Yekkaateeta 12dha. Phaawulosii Minilikii
Finfinnee hospitaalota Finfinnee keessaa akkasitti hospitaala doktoroonni gaafataa jiran namni akkas itti goreellee waatu jira keessaan jedhu hin dubbatan isaan. Hamma Abiyyi waa'ee Abiyyi haasa'u kaasan waa'ee beeta mangistii haasa'u waa'ee niksinnaa gosa torbaffaa sana haasa'u isaan. Abiyyiin eeyyamuuf mardoodha waan ta'eef wanni kuni barcuma Abiyyitti dhufa waan ta'eef akkatti ilaalu isaan. Isaan amma ogeessonni fayyaa waa'ee mirgaa kaasaa jiru. Waa'ee haqa isaanii kaasaa jiru. Miidiyaan Abiyyi immoo waa'ee barcumaati kan isaan yaaddoon isaanii. Barcuma baay'ee addaan yeroo ammaa. Kanarraa kan ka'e amma maal godhuu danda'u akkuma jettee tokkoffaa ukkaamsuudhaaf deemaa jiru jechuudha waan kana. Abiyyi dhugaadhaan eenyuufuu taanaan dhugaa keessi hin kennamu. Dhugaa keessi hin deebisu. Yookaan walgayiidhaan wanni godhee joonjessee gowwomsee akka ta'etti qara dabarsuudha. Bittimsuudha hojiin inni hojjetu. Yookaan immoo maaltu hin beeknu waan inni yaadaa yeroo Abiyyi karaa kamiinan goomsa sobee parsantii 100 dabaleera maaloo adda adda sinii baaseera warri ispeeshaalistii amma booda 50 nyaattu warri kun immoo 20 nyaattu jedhee waan wayii gadi fidee kaa'uus danda'a. Maaliif horii attamaa jira baay'ee. Birri attameetu baasa waan ta'eef kanaaf gatiin waan hundaa ol ka'aa bula ganama. Hamma fedhe hosii dabale immoo jireenyi sanuma. Baay'ee yoo mindaan hamma fedhetu dabalee fi akkuma boodatti dhufna jarri kun ogeessonni fayyaa aayilaandii biltsiginnaan keessa jiraataa jiran. Utuma mindaan dabalee fi iyyuu abbaa faana haadha faana ijoollee fira maatii hiyyeessa isa kaan faana jiraatu waan ta'eef wanni addaa isaan argatan wanni isaan jireenya isaan jiraatan kophaatti hin haga jireenyi hundaan jijjiiramnetti rakkina keessatti deebi'u ammallee. Isarra darbee immoo humnaanis ukkaamsuu danda'a baay'ee yaabi. Amma bakka tokkotti hidhuu jalqabaniiru. Doktoroota hidhuu jalqabaniiru. Hakiimota hidhuu jalqabaniiru. Kuni uummanni bal'aan maal gochuu akka qabu booda irraa dubbachuu nurra jiraata. Kanaaf hakiimonni mirga qabu. Mirga wal ijaaranii mirga haqa isaanii gaafachuudhaan mirga qabu. Heera biyyattiitu kennaaf. Egaa biyyi biratti waa'een heeraa hin jiru. Heerreessa jira heera waa'ee heeraa duruu ajjeesee awwaalee bira darbe waan ta'eef Abiyyi garuu immoo hakiimonni mirga heerri biyyaa isaanii kenne keewwata 30 fi keewwata 42 mirga wal ijaaruun mirga gaafachuu qabda siin jedha. Isa bu'uureffatanii mirga isaanii hamma dhumaatti deemuun irra jiraata dhee yaadanii wal ijaaruun barbaachisaadha. Taaktikii tooftaa Abiyyitti fayyadamu sana dursanii yoo hubatan caasaa mataa isaanii ijaarrataa. Duraa duubaan waan kun yoo nutti dhufe akkam goona yoo kun akkas ta'e akkam goona jedhanii itti yaadaa deemuu qabu malee Abiyyi tooftaa ittiin jara bittimsu qofa irrattidha kan inni xiyyeeffatee hojjetaa jiru.